Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah. Hayyee, sallallahu alaihi wasallam. Baabu min ashirki. Haazaa baabu min ashirki gartee ka dubbachuu deemnu kun baaba gartee garii shirkii irraa jechuudhaati jedhuuba garii shirkii miniin tabciida. Lubsu lhalaqati. Amartii gartee ximximmoo uffatuun. Walkhayti wanahwihi. Walkeetti gartee ammaas jibrii gartee uffatu wanaawiyaa gartee fakkaataa gartee kanaa gartee uffatu waan akka buqqeefaa waan akka rasaasaafaa. Birafci lbalaa'i. Maalifiif uffata jennaan gartee balaa fuudhuudhaaf hudda fi gartee takkaa gartee balaa deemsisuudhaaf jecha. Wa qawli llaahi ta'aalaa. Wa qawli llaahi ta'aalaa ammaas gartee baaba gartee tafsiira jecha rabbii olaanaa ta'eeti. Qul afara'aytum maa Qul tad'uun. jiyyaa Muhammad afara'aytum mee odeessaa maa tad'uuna waan gabbartan min duunillaahi rabbii gaditti. In araadanii Allahu Fakkeenyaaf gartee yoo rabbiin naan fedhe bidurri miidhaa takka. Hal hunna kaashifaatu durri. Hal hunna gartee wanni isin rabbii gadi gabbartan san tahanii kaashifaatu durrii gartee miidhaa san kanarraa deemsistu tahanii hin taane jechuudha. وعن عمران بن حسين Imraan bin Huseyn irraa hin gartee si odeessa rabbii isarraa jaalatu anna nabiyya sallallahu alaihi wasallam nabiin rabbii. رأى رجلا. Ra'aa ni arge rajulan gurbaa tokko fi adii gartee harka isaa keessatti. حلقة من صفر. Halqatuun gartee amartiin ka jirtu min sufrin nuhaasarraa amartiin ka jirtu. فقال ما هذا. Faqaala gartee ergamaan ni jee maa haazii gartee maalii isiin tun istifhaamuun inkaariyyiidha. قال من الواهنة. Qaala gartee ni jee rajuleen min alwaahinati gartee laaffinarraa hin gartee hidhadhe jeen duuba. فقال انزعها. Faqaala ergamaan ni jee aboo ofirraa fuudhe. فإنها لا Fa'innaa تزيدك. isiin laa taziiduka gartee waa siin hidaatu illaa waanan gartee laaffina malee. فإنك لو مت. Ati adooniif gartee duute. وهي عليك. Haala isiin sirra jirtuun. ما أفلحت أبدا. Inumaatu gartee hin milkoytu. رواه أحمد. Hadiisa Imaam Muhammadii odeesse bisanadin laa baasa fi sanada gartee jabaadhaan. وله عن عقبة بن Walahuu عامر gartee ammaas isaaf ni jira Uqbaa bin Aamir irraa gartee marfu'an nabi galche akkatti galche hin beeyne. من تعلق Man تميمة. ta'allaqa namni gartee rarraafate tamiimatan qarxaasa falaa tammallaahu lahu rabbi muraada isaa gartee isaaf hin guutin jee duuba. ومن تعلق ودعة. Waman ta'allaqa gartee namni rarraafate wada'atan elellee bahar. فلا ودع الله له. Rabbiin gartee rahaa wartee isan goosisin takkaa'u boqonnaa'u isan goosisin. وفي رواية. وفي رواية الرواية تكا خيستي. من تعلق تميمة. من تعلق نمتجار الرافة تميمة كرتاس فقد أشرك شركي وقده. قال ابن أبي حاتم. ابن أبي حاتم وردين جرا. عن حذيفة. حذيفة را غرتي فودي أنه حذيفة را رجلا غربا تكوني أركه. في يده أركه إذا خيستي غرتي خيط أمرتين قجرت غرتي أني أركه من الهمة. ليدار را خفني فتي ديمو. فقطعه. فقطعه أمرتي تنغرتين مريو زيفان. وتلا قوله. وتلا قوله تعالى جج ربي olteeni kare وما يؤمن ورتي واقد قوم سنتان أكثرهم من ردون خلقي بالله ربي اتخامنا انتان إلا وهم مشركون haala rabbi cinaa gartee ka qaban ta'anii malee gartee ka rabbitti amanan waan taane jeeti aata kana raqqare baabu min ashirki haazaa baabu min ashirki miniin tabciidiyatun haazaa baabu ka dubbachuu deemnu kun baaba garii shirkii irraa jechuuti maarreen hamartii uffatuun takkaa ximximmoo ni beeytanii sibiila tokko kan dhalaan harka kaayatan asi kaayatan takkaa asi kaayatan ximximmoo uffatuun sibiila nuhaasaa ka adoo ibiddan keenya burusha dura deemu hin beeytanii sibiila sani jechuun ni jira gaa biyya teenyaas ba'aatti dur jira amma dhalaa dhiise malee walkeeyti ammaas jibrii gartee uffatuun takkaa miikaa hidhatuun wanahwihaa kan rasaas waan akka buqqee faa re'ee irratti fannisanii hoggaa isiin garaa qabdu kaa ooma fedhe haa ta'u. Maaliif jennaan li raf'il balaa'i balaa jirtu fuudhuudhaaf. Ey li izaalati maal jedha ey izaalatu ba'da nuzulihi eega bu'uu isaatii jechuudha. Ow daf'ihi takka ta'as deemtu deebisuudhaaf balaa dhufte kaasuudhaaf fannifatan. Balaa as deemtu akka ijji namaa re'ee tana waan goone jaanii mucaa kana akka waan goone jaanii waa itti fannisuun shirkii irraa jechuuti. Wa qawlillaahi ta'ala. Ammaas baaba tafsiira jecha Rabbii olaanaa ta'eeti. Qul jii yaa Muhammadahu Rabbumaan raba'uufi jira jee. Quliin Qur'aana keessaa miin barsiisillaahii jenneemi. Afara'eeytum mee odeeysaa jiin. Waan Rabbii gadi yaammattan kana mee odeeysaa jiin. Fakkeenyaaf yoo Rabbiin naan fadhe bidurrin miidhaa takka kal maradi wal faqri fayya dhaba faa miskiinummaa faa fakkeenyaaf yoo Rabbiin naan fadhe yoo naan tuqe Hal hunna, maan san taatee, wanni isin Rabbii gadi gabbartan san taatee, kaashifaatu durrihi, miidhaa kana ka narraa saayxu taatee, laa, istifhaamun inkaariyyiidha, hin taane jechuu. Kanaan jawwabama. Istifhaamni meeqa jenna? Sadi. Istifhaamun inkaariyyii laa jechuudhaan jawwabama. Akkasi. Kaan na'amiin, kaan bala, hundinuu addaan jira bar. Ayyee. Hin jiru. Hidhachuun kaa wannummaan fiffafannisan hundinuu raaga. وعن عمران بن حسين رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم رأى نأرك رجلا قرباتك وفي رواية الرواية برا رواية حاكم حاكم جد دخلت على رسول الله عمران مغنى جابر إرقم ربي رنين سينه وفي عددي حال إريت يغيز حلقة همرتين جرتون تكا تمتمون جرتون Irree tanatti ximximmoo naqatee akkasit deemaa dhaqe. Faqaala maa haazii boo maali isiin tun istifhaamun inkaariyyiidha lola gaa. Maali isiin tun naan jee je Imraanii jaa riwaayaan haakim akkana jette. Asittoo akka waan nama biratti himuu jira Imraaniin. Jammiin akkamiin wali godhama jennaan mubahamni riwaayaa tana keessatti Mubaamni riwaayaa Ahmad tana keeysatti eenyu? Huwa Imraanu raawil hadiis, raawuma hadiisaati. Anna nabiyya sallallahu aleyhi wasallam ra'aa rajulan gurbaa tokko ni arke jechuun na arke jechuma firraa achi qabe malee akkana jennaan. Harka isaa keessatti amartiin ka jirtu nuhaasarraa ka taate faqaala ni jee ergamaa maa haazihi istifaamun inkaariyyun itti godhan darbi jechuu. Maali isiin tun jeeni ni loleen. Qaala ni jee minal waahinati Laaffina irraa hin hidhadhe. Dadda'iifummaa takkaaf hin hidhadhe. Noo'un minal maradi yusiibul yada. Waa hinaan tun akkas. Gosa fayya dhabaa ta harka nama xuyxu je. Laaffina irraa harkuma kanaatu na lallaafaa tanaaf hin hidhadhe. Faqaala ergamaan boofirraa fuudhe. Fa'innahaa laa taziiduka waa takka siin hidhaatu illaa wahanan laaffina iimaanaa malee takkaa laaffinuma fayya dhaba kanaa malee lachuu ma'anuma. Fa'innaka ati low mutta adoo duute haala isiin sirra jirtuun maa aflahta abadan inumaatu hin milkooytu. Abadan jechuun zarfun liistighraaqi zamani almustaqbal akkas jaaniu. Inumaatu waan ganaa keessatti inuma hin milkooytu. Fixuudhaaf teessi abadaniin tun. Hadiisa Imaamu Ahmadiitu odeesse. Qaala al-Albaaniyyu wa sanaduhu da'iifun. Sananni hadiisa kanaa da'iifa jee Albaaniin. Walahu illataani Illaa lama qaba jee hadiistichi. Al-uulaa an'anat al-mubaarak, an'anaa mubaarak. Wa huwa ibnu fadaalaa, mubaarak binu fudaalaadha. Faqad kaana mudallisan nama sheekha dhoysu. Athaanii al-inqixaa'u beeyna al-hasani wa imraan bin al-huseyni inqixaa'ummaadhaa jira jee. Sanadaa tuqaa qaba malee hukmiin hadiisaa fayyuma taha. Akkasii bar. Bisanadin laa ba'asa bihi. Walahu gartee isaaf ni jira. An Uqbata bin Aamir. Uqbaa bin Aamir irraa marfu'an nabi galchee akkatti galche hin beeyne. Man ta'allaqaa jira la. Namni qarxaasa fannifate falaa atammallahu lahu. Muraada isaa Rabbiin isaaf hin guutin. Namni elellee bahar fannifate. Elellee bahar hin beeytani? Elellee bahar jaanii ta buchuma Akkanatti shakam shakam jettu takka ka. Elellee bahar namni rarraafate falaa wada'a Allaahu lahu rabbiinuu rahaa isan goosisin. Abaaruu jira bara. Rabbiinuu rahaa isan goosisin je. Mee walahu an uqbataan kunoo maal ja. Wafiihi Khaalid bin Ubeydi Al-Mu'aafiri lam yuwathiqhu ghayru Ibn Hibbaan malee nam tokkolleen isa hin wathaqne jee. Kunis hadiistichi gartee tuqaa qaba. Eegaa sanadumaat tuqaadha malee da'iifun rawaahu Ahmad wal Haakim wa Ibn Hibbaan wa isnaaduhu da'iifun kamaa ashaara ilayhi zaalika Al-Albaaniyyu fi Sahihaa silsilaa Sahihaa keessatti Albaaniin akka itti ishaaretti. Maanuma maali gaa sanadaa tuqaa qaba malee hukmiin isaa bakkuma jirti gaa wayii taareen qarxaasa fannifachuunis ka biraa umuuma biraarraa fudhannaami. Wafii riwaayatin maal jedha? Riwaayaa takka keessa man ta'allaqa tamiimatan faqad ashraka shirkii godhe kunoo sahiihun rawaahu Ahmad wal Haakimu wa qaala al-Munziri fi targhiibi. وصححه الألباني في الصحيحة، سلسلة صحيحة كيس صحيح قده. من تعلق تميمة قرطاسة نمتجار الرافته شيء وتعالى أساسا شيء يخرج من البحر يشبه الصدف يتقون به العين صدفا إلى الليلة. بحر الرابع فهمتي تميمة ومال الرابع غرزات كانت العرب تعلقها على أولادهم يتقون بها العين. عربات جبودات في الرأيغن ولمن واني دوان مرر رافته فايا. ولابن أبي حاتم عن حذيفة أنه رأى رجلا في يده خيط. من تعلق تميمة فلا أتم الله به، من تعلق تميمة فلا ni qaba kaan abaarsa qaba gaa kuni kharraabotaa kun khabaraami akkas kaan du'aa godhu jira. أنه رأى رجلا في يده خيط من الأمة فقطعه وتلا قوله تعالى وما يؤمن خامن تاني أكثرهم الرهدون ما ربي خامن تاني على شركي قل ملئ يأتي أدلات بدته.